Video kana keessatti kan isinitti agarsiisu akkaataa ittiin akkaawuntii Imo mataa keessanii banachuu dandeessanidha. Akkaawuntii Imo kan mataa keessanii karaa salphaa ta'ee fi isteeppii salphaa ta'een karaa sirrii ta'een kan nama kamiinuu hatamuu hin dandeenye akkanumallee namni illee akka tasaa yookaan Imo keessan kanatu ta'e yookaan kan isin xalafu ta'e kan ofirraa hiikuu dandeessan akkaataa ittiin ofirraa hiikuu dandeessanillee barnoota of keessaa qabudha kan isiniif qabadhee dhufe. Egaa dhaggeeffattoonni koo barnoonni kun kan qophaa'eef namoota hanga ammaatti akkaataa ittiin Imo banatan hin beeknee fi akkanumallee namoota yeroo jalqabaatiif gara sooshaal miidiyaatti dhufan akkaawuntiiwwan adda addaa banachuu feesbuukii, Imo, teelegiraamaa fi kan kana fakkaatan Imo akkaataa ittiin banatan namoota hin beekneef qofa kan qophaa'edha jechuudha viidiyoon kun. Dabalataan immoo namoonni kanaan dura Imos qabdan barnoota kana yoo ilaaltan irraa fayyadamtan. Sababni isaas Imoon keessan namaan xalafamu akkaataa ittiin beekuu dandeessan asirraa ni argattu. Akkanumallee dabalataan immoo Imoon keessan akka nama kamiinuu hin xalafamne gochuullee waan dandeessaniif jechuudha. Egaa guutumaan guututti namoonni yeroo jalqabaatiif akkaawuntii Imo banachuu barbaadan Imo banachuu barbaadanii hin beekne akkaataa ittiin banachuu dandeessan isteeppiidhaan isinitti agarsiisa. Nafaana turaadha. Nageenya sindaganne assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channelii Soofuma Raab. Warroonni yeroo jalqabaatiif gara YouTube channelii kanaatti dhuftan YouTube channeliin kun YouTube barnootaatti kan teekinooloojiidhaan itti wal bartan akkanumallee online irratti karaalee ittiin qarshii argachuu dandeessan wantoota bal'aatu hojjetamee jira. Guutumaan guututti YouTube channelii kana keessatti barnoonni darban barnoota YouTube akkanumallee barnoota social media akkanumallee hojii online fi kan gara fakkaatan barnoota wanta wal qabate teekinooloojiidhaan wanta wal qabate guutumaan guututti YouTube channelii kanarraa ni argattu waan ta'eef YouTube kanaaf haaraa yoo taatan immoo subscribe gochuudhaan gara maatiiwwan keenyaatti dabalamaadha. Video kana immoo like share gochuudhaan eegaladha. Amma gara barnootichaatti. Egaan duraan dursitanii akkaawuntii Imo banachuudhaaf yookaan Imo banachuudhaaf wanti isin barbaachisu duraan dursitanii Play Store irra seentanii Imo buufachuu qabdu jechuudha. Imo buufachuudhaaf immoo Play Store irra erga seentanii booda Imo jettanii search yeroo gootan salphamatti jechuudha. Imoon gosa baay'ee qaba. Imo normal ni jira, Imo light ni jira, Imo beta ni jira, akkanumallee Imo HD ni jira jechuudha. Kanneen keessaa kan barbaadan ni buufattanii jechuudha. Akkuma asirratti argatan kun Imo HD dha. Imo light ni jira, Imo normal ni jira, Imo gosoota baay'eetu jira jechuudha. So kanneen keessaa kan barbaadan install gochuudhaan gara bilbila keessaniitti ni buufattanii jechuudha. Install kan jettu kanarratti klik gochuudhaan gara bilbila keessaniitti erga buufattanii booda steepii an amma isinitti agarsiisu kanaan akkaawuntii mataa keessanii kan Imo banachuu ni dandeessu jechuudha. Imo keessanii seentu. Ergasii immoo yeroo jalqabaatiif gara Imootti kan dhuftan yoo kan ta'u ta'e haala kanaan isin dhufa. Ergasii immoo agree in the continue kan jedhu kanarratti klik gochuudhaan permission ani kennitaniif jechuudha. Ergasii immoo agree kan jedhu kanarratti klik gootanii permission ani kennitaniif allow jettanii egaa verify phone isin jira bilbila keessan verify godhaa isin jira jechuudha. Asirratti biyya isinitti argamtan already inuu select isiniif godhaa. Yoo select hin godhin mallattoo Rooksadee kanarratti klik gochuudhaan biyya itti argamtan kanneen keessaa ni filattanii jechuudha. Biyyoota itti argamtan fakkeenyaaf already an Itoophiyaatti argama waan ta'eef select waan naa godheef rakkoo tokko hin qabu jechuudha. Ergasii immoo jalqaba irratti kan isin fidu jechuudha. Koodii biyya isin itti argamtanii fakkeenyaaf Itoophiyaan 251 jedhee eegala. So kanaafiyyuu phone number kan jedhu kanatti klik gochuudhaan lakkoofsa bilbilaa keessan itti galchitanii jechuudha. Lakkoofsa bilbilaa keessan 9 jechuudhaan ni eegaltu jechuudha. Ergasii immoo lakkoofsa bilbilaa keessan itti galchitu jechuudha dhaggeeffattoonni koo. Lakkoofsa bilbilaa keessan erga itti galchitanii booda mallattoo raayitii kan asirratti argamtu kanarratti klik gochuudhaan ergasii immoo OK kan jedhu kanarratti klik gochuudhaan gara fuulduraatti ni deemtu jechuudha. Ergasii immoo permission kennaafi isin jedha. So foonii keessan irratti yookaan bilbila keessan irratti Imoon access akka godhu allow kan jedhu kanarratti klik gochuudhaan permission yeroo kennitanitti sekendii kana keessatti jechuudha koodiin isin dhaqqabaa jechuudha. Koodii isin dhaqqabu san fudhachuudhaan asirratti ni galchitanii jechuudha. Koodiin isin dhaqqaba jechuudha gara bilbila keessaniitiin. Koodiin kun dafee yookaan isin dhaqqabin kan ta'u ta'e try again kan jedhu kanarratti klik gochuudhaan sekendiin asirratti ni laakkaa daqiiqaa tokko isin kenna. Daqiiqaa tokko kana keessatti yoo isin hin dhaqqabin try again kan jedhu kanarratti klik gochuudhaan ammas irra deebiidhaan akka koodii isin akka isiniif ergu gochuu ni dandeessu jechuudha. So already sekendii asirra laakkaa jira. So karaa bilbila kootiitiin illee dhaggeeffattoonni koodiin na dhaqqabee jira. Koodiin akka screen irratti argaa jirtan kana fakkaata jechuudha. Koodii kana itti galchitanii jechuudha dhaggeeffattoonni koo 24 already kan koo. Ergasii immoo dhaggeeffattoonni koo enter your name kan jedhu kanarratti maqaa keessan full name kan jedhu kana keessa irratti maqaa keessanii fi kan abbaa keessanii maqaa guutuu ni guutuu jechuudha. Maqaa barbaadan guutuu ni dandeessu. Fakkeenyaaf kan koo Moyoloof jedheetiin haa guutuu jechuudha dhaggeeffattoonni koo. Moyoloof jedhee erga guutee booda asirratti dhaggeeffattoonni koo right kan jedhutu yookaan immoo dan kan jettu ni argamti. Share akka gochuudhaan gara fuulduraatti ni deemtu jechuudha.
Ergasii immoo dhaggeeffattoota koo update avatar isin jedha profaayilii keessan bakka itti galfattanidha. Mallattoon kaameraa argamti ishee irratti kilik gochuudhaan suuraa barbaadan jechuudha imo keessan irra kaawwachuu ni dandeessanii. So mallattoo kaameraa kana irratti kilik gootanii ergasii immoo eessa fudhachuu barbaadanii isin jedha suuraa take a photo ka jedhu kana irratti direct photo of kaaftanii akka fudhattanii fi choose from album ka jedhu albamii keessan irraa suuraa argamu akka filattanii fi jechuudha. So kanneen keessaa choose from album ka jedhu kana irratti kilik gochuudhaan an already albama kan koorraa suuraa tokko itti galchee isinitti agarsiisu. Ergasii immoo permission akka kennitaniif isin gaafata alloo jettanii. Ergasii dhaggeeffattoota koo gaalaarii keessan irraa suuraa keessan tokko filachuudhaan itti galchuudhaan itti fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Already tokko itti galchee isinitti agarsiisu. Fakkeenyaaf suuraa tokko filadhee jira. Your story ka jedhu kana irratti immoo story keessan irratti illee akka mul'atu gochuudhaaf kan isin gargaarudha. Already story irratti akka mul'atu yoo barbaadan yes jettanii yoo hin barbaanne ta'e immoo no jechuudhaan bira darbuu ni dandeessanii. Ergasii immoo profaayilii keessan haala kanaan jijjiiruu ni dandeessanii. Egaa haala kanaan profaayilii keessan itti galchuu ni dandeessanii. Ergasii immoo done ka jettu kana irratti kilik gochuudhaan gara fuulduraatti ni deemtu jechuudha. Ergasii immoo imoon keessan background irratti access akka godhu yoo barbaadan immoo allow ka jedhu kana irratti kilik gochuudhaan ergasii immoo agree jechuudhaan dhaggeeffattoota koo permission inni kennitanii fi ammas allow jechuudhaan kontaaktiiwwan keessan hunda akka isiniif fidu kan balbala keessan irratti argamu gochuu ni dandeessan. Akkuma asirratti argatan imo kana irratti wanta tokko kontaaktii tokko iyyuu hin qabu jechuudha haarawaa banee jira. So itti fayyadama isaa baay'een keessan kanaan dura ni beektan waan ta'eef rakkoo tokko hin qabu. Kontaaktiis ka jedhu kana irratti kilik gochuudhaan immoo hiriyoota keessan yookaan kontaaktiiwwan balbala keessan irratti argaman keessaa tokko filachuudhaan ergasii filachuudhaan kontaaktiiwwan keessan ilaaluu bakka itti dandeessanidha. Chatii kana irratti immoo dhaggeeffattoota koo akkuma asirratti argatan chatii namoota itti walii barreessitan bakka taa'uudha jechuudha. So setting tokko immoo garanumaa isinitti agarsiisu. Ergasii kanas gochuudhaaf sarara sadii kana irratti kilik gochuudhaan yookaan immoo mallattoo eda'utti argama imo biroo irratti jechuudha. Ergasii immoo bakkuma kanatti dhaggeeffattoota koo settings ka jedhu ni argama isa irratti kilik gochuudhaan ergasii akkuma asirratti argatan bakka irsaasii kana tuquudhaan maqaa keessan jijjiiruu ni dandeessan. Akkanumallee albamii adda addaa suuraa adda addaa as jalatti albums ka jedhu jalatti mallattoo eda'utti argama ishee irratti kilik gochuudhaan suuraa adda addaa itti galchuu ni dandeessu jechuudha. Egaa steeppii nama isinitti agarsiise kanaan imo mataa keessanii banachuu ni dandeessanii jechuudha. Egaa kanatti aansee immoo viidiyoon qophaa'e tokko jira. Viidiyoon kun immoo kan isinitti agarsiisu imo keessan yookaan nama hatamu ta'e yookaan immoo namni kan isin xalafu ta'e akkaataa ittiin beekuu dandeessanii fi akkanumallee imoon keessan nama kamiiniyyuu akka hin hatamne yookaan hin xalafamne akkaataa ittiin gochuu dandeessan kan agarsiisudha. Viidiyoo san immoo yeroo itti aanutti qabadhee isinii dhufa. Viidiyoo kana erga daawwattanii booda dhaggeeffattoota koo viidiyoo itti aanu yeroo YouTube chaanalii kan koo irra gallakkisutti waa'ee imooti. Imo irratti namoonni wal xalafanii miidhaa baay'ee walirraan gahaa jiru. So of eeggannoo akka gootaniif viidiyoon sun kan qophaa'edha. Viidiyoo kanatti aanee kan dhiyaatudha. So akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Viidiyoon kun guutumaan guututti kan dhiyaate kan itti aanus jechuudha namoota imootti fayyadamtaniif kan gargaarudha. Akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Yeroo itti aanu viidiyoo biraatiif walitti deebina hangasitti nagaa hannaa turaa jecha warroonni YouTube chaanalii kana afaan hawwatan immoo subscribe godhaa. Viidiyoo kana immoo like godhaa. Namootaafis share gochuun irraanfatinaadha. Yeroo biraa barnoota biraatiif walitti deebina. Ora bulaa.